Andu'aalamiin jaallachuu dandeenya. Balleesseera yoo ta'e nama jaallannus yoo balleesse itti gaafatamuutu irra jira. Haqi isaa harki isaa qulqulluudha taanaan dhuguma akka Facebook irratti haasa'amu kana ishee kunuunsee ishee jiraachishee ishee qanansiisee jiraatee ofii ishee mo'atu qananii kana hunda keessa jirtu ofii ishee darbamtee fooqii shanaffaa irraa duute taanaan waaqayyo ishee haa maaru. Masarat Dhaabaatti biraan naa ga'a. Masarat Dhaabaa dhaggeeffadhu. Deemiitii yoo barbaadde Joonii Maanyaatti heerumi. Ati sabboonummaa kamii kan kan Andu'aalam akka nafxanyaa fira godhattee Andu'aalam irratti nafxanyaa wajjiniin olola irratti oofuu jirtu. Yoonii Maanyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesise, Hacaaluu Hundeessaa Yoonii Maanyaatti ajjeese, taa'ee itti fokkoraa ture jettanii haasa'aa jirtu. Baga gammaddan baga gammanne waaw waan hedduu nama gammachiisu. Eegaa qananii addunyaa yoom duutee akkamitti duutee eenyu ajjeese haja'u mallattoo gaafii ta'ee qofa namoota baay'ee mataa nyaachaa kaanis garaa ho'isaa turuun isaanii yaadatama. Oolee bulee turuus dhugaan ni ba'a dhiirri dhangala'ee bilaash lafatti nafu abbaan dhiigaa rabbi waan ta'eef rabbiin dhugaa sii dhiiga sii baasee jira. Baga gammaddan baga gammanne warri dhugaa nama kanaa barbaaduudhaaf laffaa jooraa turtan hundi keessanuu jechaa viidiyoo kana laayik sheer godhaa faffacaasaa waliin ga'a. Eegaa qananii addunyaa eenyu ajjeese ka jedhu namuu gaafiitti ta'ee namuu mataa nyaachaa kaanis mataa garaa ho'eessaa amma immoo qananii addunyaa eenyu akka ajjeese beekamee jira dhagahamee jira kanaafis ragaan guutuun jira warri dhugaa san baastanis galatooma warri dhugaa kanaaf laffaa turtanis galatooma isinin jecha dhugaa kana eenyu ajjeese ka jedhu sirritti ragaa wajjin wali qabnee isinii fidna isinii fidaa jirra qophaa'aa nu eeggadhaa dhugaan namaa kabajee rabbiin ni baasa isinin jennaa galatooma like share godhaa guutuun keessan. Yoo dhugumatti qananii addunyaa jaalatte, yoo dhugumatti nama du'e jaalatte, yoo dhugumatti dhiiga namaa ka dhangala'eef gaddi xiqqollee naasuun si dhagame like share godhii faffacaasi dhugaa obboleessi teenyaa qabannee ni dhufna nageetti. Andu'aalamiin jaallachuu dandeenya. Balleesseera yoo ta'e nama jaallannus yoo balleesse itti gaafatamuutu irra jira. Kanas kan goonu baay'ee haqa haqa duwwaa jennee miti. Mucaa kanaafis yaaduun nurra jira. Yookaan immoo yaaduun nurra jira gaafa siin jedhu jaallachuutu nurra jira. Utuma jaallannu akka itti gaafatamu goona malee jibbaan akka inni itti gaafatamu goona miti. Yookaan immoo itti gaafatamummaan haa jiraatu kan jennu miira jibbaatiin miti. Motivated wanti ittiin taanu jibba ta'uu hin qabu. Lamaan isaanii jaalala argisiisuun dirqama. Lamaan isaaniitii fi favor gochuun nurra hin jiru. Nurra hin jiru. Allah haqi isaa harki isaa qulqulluudha taanaan dhuguma akka Facebook irratti haasa'amu kana ishee kunuunsee ishee jiraachishee ishee qanansiisee jiraatee ofii ishee mo'atu qananii kana hunda keessa jirtu ofii ishee darbamtee fooqii shanaffaa irraa duute taanaan waaqayyo lubbuu ishee haa maaru isas rabbi bilisa haa baasu. Dhageessanii kan kanarraa hafe garuu dhuguma intalli kunii halkan sana maaltu akkas godhe maal taateeti namni barzidee kabajaa ture namni nagaa qabu by the way dafeellee post hin goone yoo laaltanii jiraattan namni nagaan jiraatu namni gammachuu qabu namni yeroo hunda kolfu tiiktook irra namni sirbu akkamitti fooqi shanaffaa irra of kuffisaa poolisiin haa qoratu kun hojii poolisiiti sini galee haadha kiyyees otoo taate fira kiyyees dhala kiyyees otoo taate seeraan ala taanaan kanuman jedha sini galee haqa dabsee hin beeku soba haasa'ee hin beeku kasaarees hin beeku Wanti narra gahes hin jiru. Ani immoo fakkeenya dhalootaa ta'uun barbaada. Fakkeenya dubartoota jabaa ta'anii ta'uun barbaada. Yoonii Maanyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesise, Hacaaluu Hundeessaa Yoonii Maanyaatti ajjeese, taa'ee itti fokkoraa ture jettanii haasa'aa jirtu. Shoorti miimooroon. Anaan illee Yoonii Maanyaa bira na keessanii gar na galabbataa jirtu. Miti? Garuu waan xinnoo tokko waan sin irraanfattani wayii akka isin yaadattan sin taasisa. Rabbii fedhaa na dhaggeeffadha. Rakkoon tokko hin jiru. Bakka dhugaan jirtu hin hadhooti. Utuma sitti hadhootu giddii maliqimsita malee wanta ati gootu hin jiru. Si galee? Garuu isheen famasii taates isheen famasii hin taanes dhugaa jirtu tokko sitti hima. Warri Haacaaluu Hundeessaa jaallattani sinitti fakkaatee sobdanii maqaa Haacaaluu Hundeessaan daldaltani. Yooni Maanyaa kaleessa nama biltsiginnaa deeggare fakkaatee Ameerikaarraa Finfinnee galee moo hin galle? Galee ture moo hin galle? Galee hoo siree eenyurra ciisaa ture? Ililli hoteelii, hoteela Oromoo, hoteela beekamaa aftanii fi minxaafii diimaa aftanii fi ushushushushushu jettanii nama Hacaaluu ajjeesise dhagaa. Miti namichi kun. aftanii, faana nyaattanii, qurxii nyaachistanii, cororsaa nyaachistanii, obaastanii, ciibsitanii siree keessan irra nama mucaa keessan ajjeese, nama Hacaaluu Hundeessaa ajjeese jettanii fokkortanii, ciibsitanii, har'a immoo inni deebi'ee Ameerikaa galee fitiin qananii fi haa kennamuu jedhee jaanni qananiif haasa'u immoo irraa haasoftu. Sinoo warra gumaa baasu. Sinoo isa nama fira kee finna kee ajjeese tokko quuqamu sinoo gaafanni Hacaaluu ajjeesisee dhufee siree keerra ciisaa ture. Maa achitti hin dubbanne? Maa achitti waa tokko hin jenneen? Maal hojii marree deemtee harka hin dubbanne? Silaa laphee qabaattee garaa qabaattee waa isa gootaa miti. Miidiyaa irra teessanii alba'uu fi afaan hin diddigummaa inni furmaanni isa. Natti maame. Inni irraanfattanii ani inni irraanfadhu baay'isee. Inni irraanfadhu. Qasmiin kee akka cabuttiin sitti haasa'a beeki gaafan sitti haasa'u. Akka sammuun kee ol hin jennetti donqoroota maayimoota ta'uu keessan isinitti himaa beeki. Nama Hacaaluu Hundeessaa ajjeesisedha inni isa faana fiigdanii fitii Oromoof hin gaafatiin haqqamaadha moo jennanni Finfinnee dhufee Hacaaluu Hundeessaa dhiiga keenya ija keenya ajjeeseera jettanii isaarra fokkortan ajjeese immoo Oromoof araarame fakkaatee nanni dhufee araara isaa fudhattanii akka inni Hacaaluu Hundeessaa ajjeese irraanfattanii har'a immoo nanni achi taa'e immoo afaan isaan diddigu immoo akka inni kana dura Hacaaluu Hundeessaa ajjeessaa turetti akka inni Hacaaluu Hundeessaa galaafatetti inni sila asirra taatanii albaatanii kaleessa gaafanni gale maa gumaa Hacaaluun gaafanne maa niisisne maa waa tokko hin goone deebii qabdu kana. Famasoch deebii qabdu. Beekamtoonni TikTok irra yooniin akkasidha akkasidha jettani. Warri har'a yooniif deebii deebisaa jirtan. Deebii qabdaa naa deebisimee kanaaf. Pu kana isin. Masarat Dhaabaatti biraan naa ga'a. Masarat Dhaabaa dhaggeeffadhu. Deemiiti yoo barbaadde Joonii Maanyaatti heerumi. Ati sabboonummaa kamii kan kan Andu'aalam akka nafxanyaa fira godhattee Andu'aalam irratti nafxanyaa wajjiniin olola irratti oofuu jirtu? Qananii silaa taatees qananii akkanumatti akkanumatti olola irratti oofta. Wanti ati godhu jirtu guutuun jibbaa kan kee ka dhugaa mirkaneessaa nu mul'isaa jirta. Dhaggeeffadhu naa jala muree sitti hima. Foloorsii waan sayin beekamtiin beekumsan taatu silaa beekumsa taate arra Andu'aalam obboleessa keeti. Arra Qananiin obboleettii teeti. Kan nurraa duutees obboleettii teenya. Kan amma nurraa shakkamee hiraaraa jirus obboleessa keenya. Mee ati aylii kamiin, yaada kamiin, beekumsa kamiin, cimina kamiin akka nama qananiidhaa dhimmamuu goote akka Andu'aalam du'u akka inni zeeroo tahee badutti irratti hojjechuu jirtaa bar. Mee tana yeroo jennu jechi joonii yoonii maanyaa jechuu jiruu fi kaati jechuu jirtu nuu garaagarummaa hin qabu. Because akka Oromoodhaa hadoodaan jirre nutti mul'isa. Silaa hadoochuu qabaatte dhiiga ilkee garii liqimsanii garii tufanii waan kana Masarat Dhaabaa qabrii tanteetti hin dhabdu. Maaliin ati Andu'aalam irratti mirkaneessuudhaaf Amaarootaa wajjin akkana wix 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 jetta. Arra qananiin dachii keessaa baateen dubbattu jechuudhaaf mucaan hidhaa jira gabbee peejii irratti hin dubbatu viidiyoo naasaa waa barreessee maxxansu jechuudhaaf waan ittiin kakanne maaliif ummata burjaajesitee maaliif zarii Andu'aalamii fi zarii qananii illee walitti diruudhaaf halkanii guyyaa nurratti nurratti qabsooyta hudduu ta'e walin maxxansiiti gattaay. Yookaan immoo likki likkiin sitti gabbaanaa quba qabaadhu. Nuti akka Oromootti gadda keessa jirra. Gadda lama keessa jirra. Antana mataa ol qabadheetiin ja'a, onnee guuttadheetiin ja'a, afaan guutuun hin dubbadha. Wallaahi billaahi akka Nasraatti gadda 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 keessaan jira. Andu'aalamis obboleessa kooti. Obboleessa koo ka addunyaati. Qananiinis obboleettii teeti addunyaati. Ani biran jiru mirkaneessuu hin danda'u mucayyoon akkamitti akka lubbuu sii dhabde. Sababnummaan waan hin biran jirreef olola uumee ummata waliin fixee nama burjaajeessu maaltuutu jira. Niin eeggadha dhugaa. Ati Andu'aalam balleessuudhaaf jibba Andu'aalam irraa qabdu ibsaa jirta. Wayi taatee usii fi Andu'aalam jidduu wa'umaatu jira malee arra silaa quuqama dhugaa qabaattee Oromummaa dhugaa qabaatte akka nu hunda sammuu nyaattee maaltu kana fide maaltu kanaan tahe akkami dubbii kana maddasii qorannee adda baafanna jennee nuti rakkachuu jiru kana nu wajji rakkatta ture. Yoo kana hin taane yoo osoo qananiin hin du'in akka qananiin duutuuf irratti hojjechaa turte waan beektu gabbayii lafa kaayi uummata Oromootiif. Yommuu Qananiin badde Andu'aalamarra ija banatee jira dabartee fi baguma Aliifit deebi'e baguma duwwa deebi'ettee gammachuu Andu'aalamii qabaatte habiibtii dibbee nurratti hin cafatin deem yoo feete Joonii Maanyaatii jaartii ta'e yoo barbaadde inshaallah Amaarrillee nun hogganu nuti Oromootu biyya bulchaa jira kanurraa du'e Oromoo kanurraa du'e kanurraa hidhame Oromoodha dhimma keenya Amaarri alaafinnata fudhatee social media irratti hin dubbatu barreeffama Amaarri Andu'aalam irra barreesse Qananiidhaaf fira godhatee ani share illee hin godhu footoo isaan as baasanii post godhanillee jalaa fuudhee share hin godhu sababni Amaarri abbu torbatti diina keenya yoomi as Amaarri fira nuu ta'e mee viidiyoo wayii takkaan isin dhageessisa Oromoo viidiyoo Yoonii Maanyaa Hacaaluu Hundeessaa irra dubbate kanarra isin Hacaaluu Hundeessaa akkana jalaa dubbii qabdanii fiigaanii jirtan kana gartanii miti Joonii Maanyaa dhaggeeffadha dhaggeeffadha dhaggeeffadha. Hacaaluun ያስገደለው ዮኒ ማኛ ነው ካልክ እጅ ረጅም ነው። አቅም አለኝ፣ ብቃት አለኝ። ሃጫሉ ዘረኛ ዘፋኝ ነው። ምንም ሌላ ልትነግረኝ የምትችለው ስለ ሃጫሉ? ዘረኛ፣ በጣም ዘረኛ ነው። ዮኒ ማኛ አስገደለው ካልክ በቃ ጀግና ነኝ ማለት right። ምን ልታመጣ? እኔ እየነገርኩ ዝምባ ካስገደልኩ ጀግና ነኝ። Okay. Akkana je. Hacaaluu Hundeessaa zaranyaa zafaniiti ana ajjeese ani Hacaaluu ajjeesuu kiyyaaf jegnaa nanyii je gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'e. Arra immoo Andu'aalam akka lubbuun badu akka dhiigni isaallee dhiiga saree ta'u akka Oromoo keessaa ba'uuf nurratti hojjechuu jiran Oromoon Joonii Maanyaa hojjetate Masarat Dhaabaa yoo gattaa'uu baatte wallaahi billaahi takkarraa keen hanga dhumaa si hojii deema meediyaa kanarratti akkasin na quba qabaadhu meesiin namaa waa'ee Andu'aalamii fi waa'ee Qananii waan takka barreessi yaa naashida naashidaa waan sodaattu hin qabne yoo sabboonummaa taatee Oromummaadhaaf odooddee nu wajji gaddi taa'i. Wallaahi billaahi Andu'aalam rabbi harka isaatti hin ajjeesin obboleettiin teenya yoo harka Andu'aalamii duutellee gumaarraa kafalla. Gumaarraa kafalla Masarat Dhaabaa. Jooddee Yoonii Maanyaatiif biyya alaa dhaqi haasi godhu yoo barbaadde. Dirqina dubbisuu barbaadda. Kanarratti sii dhaaba.